Hin dandeenye. Har'as immoo waan biyyaa ilaalchisee amiirota biyya kanaa keessaa waamichi godhamee fi achi deemanii dhiifatama naa godhaa, dhaqiitii dhiifatama naa gaafatu jedhee waan na ergee fi dhiifatama isaa kana nuu fudhadhaa jedhe. Garbiraa isuma dhugaa amma haala kun Riyaad kana keessa itti jirru, erga Sheekh Amiin Ibroo biyya Saudii kana lubni isaanii tuqee, biyya kana keessatti an akkan argutti هناك بدأ تشيء الإيمان في قلوب كل الناس، كل السوريين وكل الأوروبيين. Oromoota jiran keessatti iimaanni keenya isuma dhugaa baay'eetti bokkaa isaan waan Rabbii irraa nutti roobsanii fi biqilaa jirti natti fakkaata. Maaliifi namni kun nama guddaadha. Miidiyaatiin hordofaa turre. Ustaaz isaatiinis maaltu jira? Rabbiin maal jedhe Quraana isaa keessatti? إنما يخشى الله من عباده العلماء. Kan Rabbiin sodaatu namni akka kiyyaa fi na fakkaatu kan jiru si keessa, nama akka isaanii Rabbiin sodaatu kana duukaa deemuun dirqama keenya. Yoo bokkaan isaan irraa roobu kana natti haa mul'iste, هناك ذرة من الإيمان في قلوبنا. Iimaana kana itti jabeessinee as Sheekh Jaabir jiru, Sheekh Muhyiddin jiru, Sheekh Abdurrahman jiru, Sheekh Muhammad Hussein jiru, garbiroon isin jiru as. Warra kanaa وإن لم نستق منهم yoo isaan irraa kana dhugne, biqiltuu aduunis bishaanis hin arganne taana jira. Kanaafi jabaachuu qabna, walitti qabamuu qabna. Anaanii farhaan an qabu dhaabuu danda'u. Daandiin qabu baay'ee gammadu. Maal jedhu sitti fakkaate warri keenyaan, harmeen keenya Wallagga? Horroo Guduruu bakkee jedhamu, bakkee miidhamaa jirtu. Garuu Walloorraa ka'anii, naannoo Raayyaarraa ka'aniiti eessa dhufanii? Gondar keessa turan. Gondar amantaa Islaamaatiin bulchaa turan. Dabra Taabor bakka bataskaanaa jedhamee kan beekamu bulchaa turan. Booda irratti lolli itti baay'attee maal gaafa taatu, baqatanii qooqa keenyas hin jijjiiru jedhanii fudhatanii Horroo seenan. Horroo Guduruu keessatti kan argitu, an biyyi kiyya Horroo Guduruu ta'ee Amuruu Oborraa jedhamtu. Oborraan ijoolleen kun share wal goona. Sheekh Jaabiriyyuu achii ta'an jechaadha, baay'ee na boonsisa. Kanaafi Gondariinis bulchaa turre, Dabra Taabor irrattis bulchaa turre, namni seenaa hordofu yoo jiraate haqiqatan Sheekh Ibsaan kana bareechanii beeku. Amma deemtanii Maqalee deemtanii har'a Waajjiraat kan jedhame Tigireeffaa malee garbiraanaa sa'an, garuu Oromo. Sudaanii wal duukaa jiraachaa turre. Dubartoonni isaanii Tigireeffaa malee garuu Amaariffaan beekan, maal beekan? Gaafa zaariin itti ka'u, jinni yookaan budaan itti ka'ee lafa lafan, Oromeeffaatiin lafa lafa. Oromeeffaatiin. Jedhu kun maal ta'a? Kun irraa badee Oromeeffaa isa yoo jennu naasa'an. Amma achitti deemna jechaadha. Eertiraa keessa irra seenna. Biyyi sun an keenya. Warri as keessa jirtan Oromiyyaan bilisoomuu qabdi, kaartaa sana han keenya jedhan, dogongortanii kan keessan miti. Han keenya bal'a sanatti. Lafa sana hunda bulchaa ture. Eenyutti gadhiisna? Kuni vision hin qabnu, ilaalchi hin qabnu, mul'atni hin qabu. Afriikaa keessa deemnee bushuudha. Rabbiif jedhaatu of hin xinneessinaa. Lafitti kaartaa akkanatti ABO'n dur baase yookaan Wayyaaneen baastee Oromiyaa killileette sana hin fudhatiinaa. An keenya miti sun. An keenya sanarra dhabadhaa biyyicha sana baanees biyya ollaa hunda qabna jechaadha. Kanan jedhaa, ambasaadarri keenya shookota keenya baay'ee ni kabaju. Kabaja guddaa qabuu fi waan hafaniif irra deebisee dhiifatama guddaa gaafataniiru. Amma hadhuun barbaannu waan kun erga taate Sheekh Amiinii fi Ustaaz Ibsaa fatii guddaa kan amma nu godhan, yoo isaan biyya galanirree shookonni gurguddaa hin qabnu kun isaaniif qabannee akka deemnuuf imbaasiin ammayyuu ganamas galgala siriif banaa. Ani akka Abdul Jabbaaritti, ani akka mataa kootti sa'aatiin hojjaa mootummaaf qabu nan qaba. Isaa alatti ilma oborraa ta'uu kootti na agarsiisa. Halkanis guyyaas waan itti na ajajjanitti ani farda Oromoo miidhameef seenaa keessatti bade gilaasa gaarii uffadhee nama na yaabbatu dhabeeraa koottaat na yaabbadhaatu waan barbaadan gaafa. Dhumarratti Sheekh Jaabir amma wal duukaa ture gubbaa waa na gaafatan. Amma ati Abdul Jabbaar fuutee jirta moo haati manaa as jirti moo biyya jirtii na jedhan. Isaan ijoollee 21 qabaa jedhan. Ijoollee isaaniif gara 30 arganiiru. Kun ni'imaa guddaadha. Garuu kana duukaa dogongora guddaa hojjete gubbaarratti isaan biratti. Dogongorri kiyya maadha? Lakki, niitiin qabaan jedhe. Haala isaanii kanarraa silaa akkana jechuun qabu, dhiifatama guddaa naa godhaan jira sababa. Obboleessa keenya hamileedhaan karaa ofii deebisa. Uummata hamilee karaa ofii deebisa. Dura irratti Rabbiif galannee haa ga'u, itti aansuudhaan sheekha keenya Sheekh Amiiniif akkasuma Ustaaz Ibsaadhaaf Rabbiin umrii nu haa dheeressu. Jarri kun dhugumatti wanni ammaan tana hawaasa Oromootii fi imbaasii gidduutti tahaa jiru kun anaaf yeroo duraati. Kan hawaasaa fi imbaasii waliin fayyisee baabaa keenya Sheekh Amiin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jara ni sobe. Kana dura takkaa imbaasii bakka tanatti argamtee hawaasaa wajjin mooraa isaanii yoo ta'e malee, keessaa warra miseensa isaanii yoo ta'e malee, hawaasa keessatti argamtee takkaa kana qooda fudhattee ni beekti. Haalli kanatti nu haa Rabbiin haala kanatti nu haa qubsiisu, warra waan qaboos qabatu Rabbiin nu haa godhu. Dhiifama nu godhaa, sagantaalee gaggabaabsinaa. Ganamnis dawaama arragaa guyyaa guyyaa xumuraati. Inshallah sheekota keenyaaf qaadiraan bultanii. Qaadiraanii mul'aman kun sheekota keenyaaf. Akkas warri sheekamiin jaalatamee harka naa baasa. Allahu Akbar. Warri Ustaaz Ibsaa jaalatanis harka naa baasa. Alhamdulillah. Kanatti aansuudhaan haasawa gabaabaa daqiiqaa 2 kan caallee dura bu'aan walta'ee Oromoo Oborraa obbo Ahmadiin Ibrahim dhufee haasawa daqiiqaa 2 nu godha. Dhiifamaan kabajaadhaan obboleessa keenya Ahmadiin Ibrahim gara waltajjii haasawa gabaabaa daqiiqaa 2 sagantaa eega gabaabsa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Galatooma hundumaafuu, ambaasaadaroonni keenya asitti akka bu'an durarratti namni galatoomfadhu ambaasaadara keenya Leencoo Baatiidha. Bakka bu'aa isaa Abdul Jabbaar erguudhaaf hedduu takkaan galatoomfadha. Kanatti aansuudhaan waldeenyi keenya Oromoo Horraadha. Waan amma haaree eegalee miti. Yeroo hedduudhaaf hojjechaa ture. Hojii isaa gaa akkuma beekamutti hanga tokko namni ni beeka. Waa hedduudha hojjechaa ture jechuu barbaade, tokko duraatti miti. Ammaaf garuu ulamaa'iin dhaaltuu ambiyootaati waan taateef ulamaa'ii teenya cinaa dhaabbachuudhaaf yookaan ulamaa'ii teenya maddii dhaabbachuudhaaf itti qophoonee dhufne. Hawaasa keenya galatoomaa isa dhuftanii asumatti sheekan keenya nu galatoonfachuudhaaf hedduu takka galatoomaa. Obboleessa keenya dura waldaa Oromoo Borraa Jaalamaddiin Ibrahim hedduu galatoonfannaa. Kanatti aansuudhaan haasawa gabaabaa kan nu taasisan dura bu'aa Afran Qalloo obboleessa keenya Abdurrahmaan Mahamad Suukar haasawa daqiiqaa lamaan nu gaggeessanii sammuun egaa kannaa addaa jira. Kannaa addaa jira naan ta'a. Asumaan obboleessa keenya Abdurrahmaan karaa wal ta'e. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duratti waaficha keenya dhageessanii hundi keessanuu hawaasni magaalaa Dagaa baga nagaan dhuftan. Akkasumatti keessumoota keenya ambasaadaroota warra safaraa warra asitti nu argamtan guddoo isin irratti uffannaa baga nagaan dhuftan. Akkasumatti sheekan keenyaas shabaabban keenyaas geessi keenyaas asitti nu argamtanii waltajjii akka kanaa qeerroon onoo borraa qopheessitee haala ho'aadhaan kabajamaadhaan yaamtee dhageessanii asitti dhufuu keessaniif baay'ee galatoomaa fayyaadaa horaa bula. Akkasumatti sheekan keenyaa Sheekh Amiin Libroo kan hedduu jaalannu akkasumatti Sheekh Ibsaa isaan sababeeffachuudhaan yeroo hedduu hawaasni magaalaa Riyaa hawwiidhaan yeroo dabrees yeroo har'aattis yeroo hedduu yaamicha goonee waliif afeerree isaan duratti argamne waan barbaachisu waan nurraa barbaachisu keessummaa keenya kana ni gaggeessine jennee murannee hawaasni magaalaa Riyaa kan bakka takka jiru kan wal jaalatu kan kabajaa qabu sheekan keenya kabajuudhaaf kan asitti argamtanii yoo hawwiidhaan asitti asitti argamtan hundi keessanuu galatoomaa isinii galateeffachuu waan barbaada. Afran Qalloo bakka bu'ee hunda keessan galatoonfachuu barbaada. Akkasumatti har'a guyyaa waan xumuraa ta'eef nu obsitanii gaggeessitoonni ijoolleen teenya hanga nu gaggeessitotti hanga yeroo baraanii nu dhufutti nu obsitanii kabajaadhaan nu hundinuu wal quba qabaannee yeroo qottee wal ajandaa waan badhaasaa qopheessinus wal hordofnee guyyaa har'aa guyyaa xumuraa waan ta'eef haala bareedaan wal kabajnee akka gaggeessinu isinijaa galatoomaa horaa bulaa deebana. Allahu Akbar. Kabajamoo obboleessa keenya dura bu'aa Afran Qalloo.